በጣም ብዙ ጊዜ መመኘው ቦታ ነገር ግን እየፈራው መቀርበት ቦታ ነበር ዛሬ ቁርጥ አረጋለሁ ለማየት የቲን ቢቱ ይሄ ቪዲዮ የሰራሁት በጣም ደስ ስላለኝ ነው እውነት ለማናገር በጣም ነው ደስ ያለኝ ይሄ ቪዲዮ አይቼ ማለት ነው በጣም ነው የሚወድሽ በጣም ነው የሚከብርሽ እናመሰግናለን እናመሰግናለን ቴንኪው ስለሄርሽ አምቦ ውስጥ ስለሄርሽ እናመሰግናለን ሁላችሁም ቪዲዮ ላይ ያጭር ቪዲዮ ሰማችሁት ብዬ አስባለሁ በጣም የሚመኘው ቦታ አይዳለሁ ብዬ ሁሉ ጊዜ አስባለሁ ግን ደግሞ እየፈራው ቀራለሁ አለች ይሮ ባዬ ብየ ነንዴ መጀዴ ዮኪንሞ ናኖ ነንዴ መጀዴ ባዬ ሀዊፊ ጃለላ ቀቡ ቱሬ ገሩሞ ሶዳ ኢራን ከንኬ ብየ ከሰና ዮኪን ናኖ ሰና ሶዳቹ ኢራ ከንኬ አፋ ቱሬ ሀረገሩ ቁርጥ አርጌ ዳሎ አረገሩ ገራ ኮታዴን ዴማ ጀዴን ከዬ ጀተካ ኤሳ ዴምቴ የቲን ቢቱቢን ዮኪን ሞ ለምለም ቱቢ ጀዳሙዳን kan beekamtu tuni ኤሳ ዴምቴ warroonni iddoo kana beektan hin beektu warroonni immoo hin beekne ambo deemte jechuudha ka tiin bituubin biyya baay'ee jaalattu biyya goota haacaaluu hundeessa biyya qeerroo fi qarreen keessatti biqilee biyya gootota biqilchite jechuudha ambo hundi keessaniyyuu beektu timbiinis ka biyya baay'ee jaaladhu hundi keessaniyyuu beektu akka isheen goota keenya jaalattu yeroo tokko kennanii fi akkatti isheen gammadde viidiyoo san argitan yoo ta'e jechuudha kennaa suura haacaaluu kennanii fi baay'ee tokko gammadde isheenis immoo yeroo saniyyuu nan deema jechaa turte garuu ture jira viidiyoo suni har'a immoo akkuma jette garaa kutattee tumaa osuma sodaattu garaa kutattee achi deemus shi ana baay'ee tokko dhugaa rabbi baay'ee tokko itti gammade dhugaa rabbi maaliif jennaani namni yeroo amma osuma jaalala naannoo tokko irraa deemeen ilaala jedhee keessa isaatii hawwii qabu maaliif haalamma yeroo amma keessa jirru baay'ee yaaddessaadha wanta ta'eef sodaarraa kan ka'e manatti hafa jechuudha osuma iddoo sayyini deemuudhaaf yaadu garuu lamlam yookiin immoo itin bituubinis nan deema jedhee yeroo baay'ee hawwaa ture yeroo baay'ee hawwii koo ture garuu immoo wanna sodaadhufini osoo hin deemne afaa arra garuu garaa kutadheetuman deema jetteeti kan isheen deemtee achitti argamte jechuudha kinoo akkuma argitan kana suura irratti fata jettee bashannanaa jirti jechuudha ka dachee oromiyaa biyya goota keenya keessa wanta baay'ee tokko nama gammachiisudha jechuudha asumaaniyyuu warroonni yookiin immoo ijoolleen naannoo kana hin deemne deematii daawwadhaa osuma jaalattanuu hin hafina deematii ilaaladha maaliif jennaani laala akka hawwitanitti addunyaa kanarraa hin deemidhaadha viidiyoo kana isheen sirba wayii jalatti hiitee jirti garuu sirba isheen iyyuu jalatti hiite suni biyya gannataati biyyi keenya biyya gannataati jetteeti ka viidiyoodhaan irratti hiite poosti kan goote jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko keessi koo gammade maal akka ta'e hin beeku baay'ee tokkoon itti gammadessineen jira warroonni immoo akkasuma viidiyoo kanatti gammadanii laayikii godhaafidha yetin bituubiidhaaf laayikii godhaafi dhugaa achi deemti jedhee ani iyyaanne dursumayyuu bakka isheen baay'ee garuu akka namummaatti sila yaadde baay'ee wanta jaalattuuf deemtee ammaasitti bashaa jettee bashannanaa jirti jechuudha dachee oromiyaa keessatti wanna baay'ee namatti toluudha ka uummanni keenya immoo dursayyuu hammataadha dursayyuu jaalataadha wanna ta'eef immoo yeroo isheen deemtee daawwannaa kana gaggeessite yeroo isheen ol deebitu immoo fardarra godhaniiti kan isaan deebisanii wanta baay'ee nama gammachiisu dhugaa dubbachuudha fi wanta baay'ee nama gammachiisudha
maalifi nama baay'eetu jira jechuudha. Osuma biyya tokko hawwuu sababa garaagaraatiin sababa sodaatiin sababa hin taaneen biyya san yookiin naannoo sana osoo hin laalin kanaafutu jira. Nuti biyya keenya daawwanneetu hiffinnu dhugaa dubbachuudha fi biyya kan nama hawwina sinigalee keenyayyuu osoo ilaallee hin quufini keenyayyuu daawwannee osoo hin quufini biyya namaa osoon biyya akkanaa deemee daawwadhee biyya san jenna. Garuu meeqaa keenya mee dachee Oromiyaa keessatti naannolee babbareedoo naannolee bashannanaaf namatti tolu namoonni deemtanii daawwattamee jirtu meeqaa keessanii. Ani gama kiyyaan ofumaaf kiyya kana of fudhadhee Oromiyaa keessa iddoodhuman deemeyyuu hin qabu yoonas siniin jedhe nan amantassin dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu anis adeemuudhaaf baay'ee tokko hawwii qaba. Garuu anis nan deema yoo Waaqayyo jedhee na milkeesse deemuun kiyya hin oolu. Bakka sinis akkas ta'uu qabdu. Deemaa daawwadhaa biyya keessan daawwadhaadha. Lafti dhuguma lafa jannataati. Oromiyaa jechuun lafa jannataati. Baay'ee tokko wanta namatti toluudha. Kinooka maatii immoo naannoo keenya argaa jirtu kinoo fardarra kaanii ol deebisan jechuudha. Kanaaf jennaan hundi keessaniyyuu akkanatti biyya keessan keessatti fataa jiraadha. Maaliif jennaanii biyya keenya osuma keessatti qabanne osuma laalletu hin quufine biyya namaa osoo biyya akkanaa deemee daawwadhe jenne kan hawwinu dursa biyya keenya haa daawwannu. Biyya keenya sirritti haa sakattaanu. Biyya keenya haa jaalannu siniin jedha kaa obboloota kooyi. Dhugaa viidiyoon har'a timbiin gadi lakkiste kuni baay'ee natti tolee baay'ee na gammachiise jechuudha. Waaqayyo ishee haa eebbisu. Ani achumayyuu dhaquushii bakka sodaadhuma san keessayyuu of keessaa balleessitee amboo deemushii baay'ee tokko na gammachiise. Ana timbii asumaan galatoomii siin jedha bucheetoo galatoomii galata guddaa qabda kaa. Galata ka homaa siin hin jennu nuti galata qofa siin jenna. Kanaaf jennaani hundi keessaniyyuu iddoo kanaa iddoo naachuraalii yookiin immoo iddoo uumamaatii iddoo namtolchee miti waan ta'eef deemaa daawwadhaadha. Oromiyaa jechuun Oromiyaan lafa jannataati lafa nagaatii wanti sodaattan hin jiru. Deemaa daawwadhaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota fi jaalatamtoota koo kanan baay'ee sin jaaladhu. Turtii hanga yoonaa na faana gootaniif guddaa galatoomaa.